jarri kun lamaan abbaa manaa fi haadha manaadha. Abbaa manaan ishee kun suusii araqee dhuguu qaba. Isheen immoo abbaa manaa ishee irratti dhiira kan biraa galfatti. Egaa mana ba'uuf jechaa jira, bareedduu ko deemuuf jechaan jira jedheeni. Isheenis eessa deemta? Haraqicha dhuguufi jetteeni. Lakki maalan nu torbeettanii litiriima 25 caalaa nan dhugaa? Garuu bareedduu ko otoo manatti nu baaste wajjin dhugna ta'ee silaa akkam natti tola ture jedheeni. Isheenis deebiste, dhugaa jettaa? Silma Yusuf aan araqeen dhugaa jechuudha ka? Siifuu nan jibbe jetteeni. Innis deebise, dhiifama bareedduu ko nan qoose nagaan oole jedhee qajeele. Isheenis gaafanni manaa ba'u as hin deebisiin. Otoon si malee dhiira biraan qabu ta'ee sila akka mantaa ture jettee ofittaa sa'uu jalqabde. Daqiiqaa muraasa booda bilbila bilbilte. Hiloo bareedaa ko, abbaa manaan koo ba'eera. Kottu dafii gara manaatti waan dafee deebi'uun fakkaatu jetteeni. Innis tole tole dhufe jedheeni. Babbareechutti kaate ommin miidhagsite. Kunoo erga abbaa manaan ishee manaa ba'ee abbaa manaan ishee inni lammaffaan dhufee jira. Sarpiraayiz jedhee haraqee ayilaanditti fidee dhufe. Sila abbaa manaa ishee biratti haraqee nama dhugne fakkaatti. Amma garuu abbaa manaa ishee isa lammaffaa kana faana haraqee isuma sila jibbaa turte dhugaa jirti. Abbaa manaa ishee haga ammaatti faana jiraate malee akka isheen haraqee dhugdu tasallee hin beeku ture. Abbaa manaa ishee inni lammaffaa kun atimee ofumaama isatti heerumte malee kan koo turte. Anime baay'ee masi jaalladha. Qabbaneessitu onnee kooti ati jedheeni. Isheenis aniyyuu baay'ee masi jaalladha. Inni reefa malee abbaa manaa miti jettee abbaa manaa ishee isa kanatti tamatti. Otuma isaan wal faana taa'anii haraqee dhuganii bilbilli bilbilame. Innis gara bilbila isaa ilaaleetu abbaa manaa keetu bilbilaa jira jedheeni. Isheenis kaasi jetteeni. Innis ni kaase. Abbaan manaa ishee kunis eessa jirta? Kottu mee waliin haraqee dhugna jedheeni. Lakki anoo karaa deemeen jira, naaf hin danda'amu, obbo Kabbadaa waammadhu jedheeni. Abbaan manaa dubartii kanaas deebisee anoo naannoo jirtan see jedhi baqqaa, fagoo jirta taanaanoo jedhee bilbila cufate. Akka inni mana isaa keessa haadha manaa isaa faana haraqee dhugaa jiru silaa otoo beeka ta'e maal jedha ture laa? Jarri kun lamaanis haraqee isaanii hamma dhuganii booda egaa maal eegnaa? Ka'i ka ol dabarra jedheeni. Ka'i silaayyuu jetteeni. Isheenis dursitee ol dabarte. Innis duuba isheerra gammadaa achii olee darbe. Egaa waan hojjetanii booda lamaan isaanii iyyuu gagammadaa kokkolfaa kutaa sireerraa gara saaloniitti gadi bahanii taa'anis olmaan sireerraa akkam akka ture walitti haasa'uu jalqaban. Itti fufanis akkam akka wal jaallatan erga wal faana haasa'anii booddee inni gara mana isaatti galuuf jechaa jira. Nagaa itti dhaammate. Isheenis abbaa manaan ishee amma dhufuu gati gaheeruuf mana sisirreessaa jirti. Haraqee dhugaa turanis karaarraa kaaste. Abbaa manaan ishee ni dhufe. Ol seeni. Daqiiqaa muraasa erga taa'ee booda manni kun hin urgaa'o jedheeni. Isheenis deebiste, maal-maalsitti jedhee gooftaa ko jetteeni. Innis deebise, amala koo barte miti, haraqee haraqee jechaa jira, haraqee nuu bittee jedheeni. Haraqee haraqee dhugaa jettaa? Isatti dhugaa ooltee dhufteetu funyaan keerraa sitti urgaa'aa jira jettee miira aariitiin itti dubbatte. Ijji gamna dura boosiyeedha Oromoon. Egaa abbaa manaa fi haadhi manaa kun otuma taa'anii walitti haasa'anii daqiiqaa muraasa booda bilbilli bilbilame. Isheenis bilbila kana baattee gara golaatti fiigde. Abbaan manaa ishee kunis baay'ee shakkeera. Kan bilbilaa fi jiru abbaa manaa ishee isa lammaffaati. Maaloo bareedduu ko, anuu baay'een si yaade, nan dhufa ammas deebi'ee jedheeni. Abbaa manaa ishee baay'ee shakkee gatii jiruuf suuta jedhee duubaan goree dhaggeeffachuu jalqabe. Isheenis akkamitti dhuftaa? Innoo mana jiraa silaa jetteeni. Innis deebise, isaaf falli jira. Amma nan bilbilaa fi haraqee bitiin dhufaan jedhaani. Inni haraqittiitti garaan jabaatu gatii ta'eef bitii koottuu naan jedha. Yeroo sana deddeebiseen obaasa. Ni machaa. Gaafa inni machaa'ee lafa dha'u immoo aniifati waan raawwannu raawwan jedheeni. Isheenis waaw, yaada gaariidha. Tole, isa immoo amma bilbilii fiiti yoo inni tole jedhe fidii koottu rakkoon qabu jetteeni. Innis tole jedhee bilbila cufate. Egaa abbaa manaan ishee amma waan ta'aa jiru kana hundumayyuu dhaga'eera. Waan gowwoomfamuun fakkaatu. Isheenis bilbila ishee cufatte gara isaatti deebite. Naman dhageenye fakkaate. Innis deebi'ee teessuma isaa irra taa'e. Deebitee dhufte. Eenyudhaa kan bilbilee jedheeni. Isheenis hiriyyaa koo tokkotu bilbilaa jira. Uffata wayii naa ergisi naan jechaa jirti jetteeni. Innis fidimee bilbila kee jedheeni. Maal jechuudha? Hin kennu jettee lafa buuste. Daqiiqaa muraasa booda abbaa manaan ishee inni lammaffaa kun akkuma isheetti bilbila bilbile. Abbaa manaan ishee inni ishee faana jiru kunis akka nama homayyuun dhageenye waaw yaada gaarii yaadde. Tole, rakkoon qabu, bitii koottu hin dhugna jedheeni. Abbaa manaan ishee inni lammaffaa kun akka inni dubbii kana guutummaa guututti dhaga'eeru quban qabu nan gooyyoon fadhe jedheema gammade. Daqiiqaa muraasa booda
akkuma jedhe haraqicha bitee dhufe. Egaa kun waan ajaa'ibaati. Maaltu ta'a laata? Dhumni viidiyoo kanaa maal ta'a laata? Lamaan isaan erga nagaa gaafatee booda haraqee kanas gadi baase. Haadhi manaa namicha kanaas ol dabartee waan itti dhugamu fiddee lamaan isaaniifiyyuu buusuu jalqabde. Abbaa manaa isheen lammaffaa kun dhugi gaatis jedhe. Abbaa manaa isheen tokkoffaa immoo lakki isheen haraqeen dhugdu jedheeni. Inni lammaffaa kun garuu dingata afaanii gatii baaseef ahaa akkasii hin dhugdu jedhee afaan keessa qabate dafe. Egaa kaayyoon dubartii kanaa fi kaayyoon abbaa manaa ishee isa lammaffaa kun abbaa manaa ishee isa tokkoffaa kana macheessanii ofii isaanii wal faana waan garaa isaanii raawwachuudha. Waan isaanii milkaa'aa jiru isaanitti fakkaate kokkolfaa jiru gammadaa jiru. Abbaa manaa ishee inni tokkoffaa kunis erga fufudhatee booda dubbii kana waan isaanii milkaa'ee fakkeessuuf nama machaa'efa fakkaachuu jalqabe. Sosocho'uu jalqabe. Mataa dhukkubsachuu jalqabe. Akka nama rafuu ta'uu jalqabe. Safuu jenna waan kana. Egaa amma guutummaa guutuutti machaa'ee jira. Isaanis waan nuti yaan nuuf milkaa'eedhanii gammadaa jiru. Giddiimaan itti qabe obaasuu jalqabe. Kaayyoonsaa akka machichi irra turuufidha. Egaa abbaa manaa ishee inni tokkoffaa kunis amma nama machaa'ee fakkaate ciise dubbii dhaggeeffachuu jalqabe. Isaanis isuma bira taa'anii isa arrabsu. Isheenis isa arrabsiti. Dadhabaa jettee, reeffa jettee, machooftuu jettee isa arrabsiti. Innis abbaa manaa miti kun akkuma ati jette reeffa jedhee abbaa manaa ishee kana ishee biratti arrabsa. Abbaa manaa ishee inni tokkoffaa kun nama rafe fakkaate guutummaa guutuutti waasaan jedhanii arrabsan dhaggeeffataa jira. Daqiiqaa hedduuf erga arrabsanii booda isheenis haraqee kana abbaa manaa ishee isa lammaffaafaan dhuguu jalqabde. Kun immoo ajaa'iba lammaffaadha. Duratti abbaa manaa ishee isa tokkoffaa kana biratti nama haraqeen dhugne fakkaataa turte. Akka haadhi manaasaa haraqee dhugdus amma abbaa manaa ishee inni tokkoffaa kun ciisee ilaalaa jira. Egaa jarri kun lamaan waan hedduu erga haasa'anii booddee abbaa manaa ishee kana tuttuqee ilaaleetu ka'iga ol dabarra jedheeni. Walii galanis gara sireetti darbuuf jedhan. Abbaa manaa ishee inni tokkoffaa kun hingaa dhaabadhu jedheeni. Ahaa sin argadhe. Haraqee mana kootti fiddee waan nama macheessu mana kootti fiddee mana koo xureessi takka. Haadha manaa kunarraa fudhatta takka. Baay'ima kootti mana koorraa jedheeni. Haadha manaa isaatiin duukaa bu'i baay'eetis sin barbaadu siinis jedhee lamaan isaaniiyyuu achii gadee ari'e. Dhumni jara kana lamaanis akkas ta'e. Egaa viidiyoo kanarraa waan hedduu barattanittu jedhee yaada. Waan hamma dhumaatti daawwattaniif galatooma. Viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Kan akka kanaatti qindeesse isin biraan ga'e ana obboleessa keessan waaqaan boonidha. Galatoomaa ulfaadhaa.